Gaafa tokko waraabessa miilli isaa caccabee lafarra shorroqu jiru tokko jeedalloo wajji walitti dhufanii yaa jeedalloo gaara kanan ol ba'uu dadhabee ol na fuudhi dudura na kaadhuuti gaara kana baasii ilmaan kiyya bira na gahee jeen yeroo kana jeedalloonis ana ol fuudhee ol si baasuu hin danda'u garuu haga ati gaara kana baatu si biraan deemuu wajjiin deemnaa teeni lafarra shorroqaa wajji tirachuu eegalan osuma deemaa jiranii harree ilma wajjiin marga dheeddutti dhufanii itti goranii wajjin haasawan waraabessi akkas jeen yaa harree jeedalloon ol fuutee gaara kana baasuu dadhabdee anaaf ati wilii walitti firoomna duddara na kaayyadhu gaara kana ol na baasii ilmaan kiyya biraan na gahii jeen jennaani jeedalloon tun aqlii qabdi yaa harree teen waraabessaaf tola ooluun hin ta'u tola ati oolteef kana gaafa beelee dagata tolan oolinii fi an keessan jiru teen maaltu singee anaa fi harree jidduu seenta ishiin harree daalatti ani waraabessa daalacha bifaan wal fakkaanna jeeti itti kaanaan lakki bifaan wal fakkaachuun firna mangootu ani ammoo dhuguman sitti himaa waraabessaa wajjin firoomni hin ta'uu etteen hogguu kana wal lolan gaafa wal lolani harreen dhaabbadhaa sababa kiyyaan wal lolinaadha jeedallo akka isaan laalu'an olin baasa ati imaanaan isin dhaammadu ilmooti yeetana bira naa taa'ee jettee nagaa waraabessa kana gaara kana ol baasee diiguu waraabessa duddarra kaayyatteeti gaara baafte boolla san biraan nagahii ilmaan kiyyachi jiranii jeen fuuteeti boolla biraan geesse ilmaan isaatti gayyaamee ani isin irraa siqeetiin taa nyaadhaa harree tana miila ishii haa duubaa miila ishii lamaa fi gurra irraa naa bisaaraa jeen jennaan harreettiin seefa nyaadamuu fayyadoo illee jalqaba miilaa fi gurra irraa eegalaadhaateen maaliifii jeen ani gurra qabu osoon gurra qabaadde gaafa jeedalloon waraabessaa wajjin firoomni hin ta'uu naan jette saniin dhaga'uu qabaa gorsa ishii saniin dhaga'uu qabaa miila sin qabu osoon miila qabaadde duddarra si baadhee gaara sin baasu ture saniifuu miila sin qabu jalqaba miilli kiyyaa fi gurri kiyya nyaadhamuu qaba malee duubatti hafuun qabu jetteen akkasitti waraabessi harree nyaatee fide ilmoon harree jeedalloodhaa wajjin turteetii aduunis golgoloonnaan yaa jeedalloo aduun dhiitee galuun fedha haati tiyya turte akkamii jetteen anin hambifanne haateen qalbifanne yoo nyaadhamtes hin gaabbuu jetteen ani itti hime gorsee ani ishiin irraan fudhanne yoo nyaadhamtes hin gaabbuu jetteen akkasii waan jechuu barbaadu kitaabni hayyuu keenya kamata dureen isaa hin gaabbu jedhu hawwiidhaan eeggachaa jirra nu biras akka ga'u jechuu barbaadeeti nus warri kaayiroo akka nu dagannee asumaanuu isin beeksisuu barbaadeeti dubbifamuu qabaa dubbisuu qabnaa kitaaba asirratti waan dubbachuu barbaadu siyaasaa biyya teenya siyaasaa maraattuu siyaasaa obboleeyyoo wal nyaachiftu siyaasaa diina waliin nama gootu siyaasaa dimokiraasii hin qabne tanaaf jettanii tokkummaan Oromoo akka hin laamshoon tokkummaan Oromoo nama dhuunfaatiin diigamuu qabdu inni ati qeequ jirtus inni ati deeggaru jirtus keenya foon keenya waan ta'eef nuti nama jala hin deemnu dhugaa jala deemna isa dogoggore karra deebisuu danda'uu qabna hawaasni sabni hayyuu hin qabne sabni goota hin qabne seenaa hin qabu hojjechuus hin danda'u seenas hojjechuu hin danda'u mul'achuus hin danda'u dukkana keessaan boo yeroo hunda hayyuu keessan goota keessan jabeessaa qabadhaa malee sababa siyaasaatiif jecha hin ajjeesina leenca biyya keetii gaafa ajjeeftu saree biyya namaatii si nyaata goota keessan jabeessaa gatii gootaa gatii hayyuu gaafa harkaa qabdu osoo hin ta'in gaafa dhabde qaawni isaa san karaa isaatiin qaawni duraan sirraa cufamaa ture san sitti banama amma mee fakkeenya xiqqaa tokko siifaa kaasu artistoota keessaa amma artistii akka artistoota dur goggoota dhuman akka Osomaayyoo Muusaa Ebbisaa Addunyaa Mustafaa Rawee artistoota akkasii artistoota gameeyyii goggoota akkasii akkaataa isaaniitti du'an Osomaayyoo Muusaa kanatti wayyaaneen tumtee mana dachii jalatti hiitee sababa sanii ijaan harkuu dadhabee akkas ta'e du'e Mustafaa Rawee akkas godhanii Ebbisaa Addunyaa lafarra shorrasanii akkas godhanii dhaga'uu turre osoo isaan hin beekne seenaa isaanii beekna seenaan isaanii sammuu teenya keessa guutu mee kanuma yeroo keenyaa kana keessatti dheengadda nurraa ajjeesan kan dheengadda diina nurraa ajjeesa artistii Hacaaluu Hundeessaa qaawa inni uummata keenya irraa cufaa ture ka'arra nu baname hedduu takkan argan akka yaada dhuunfaa keeyyatti akka waan aartiin Oromoodha Hacaaluu wajjin awwaalamtee natti fakkaatu jira qaawa inni nurraa cufe artistiin dhugaa uummataa sodaata akka malee diina dura dhaabbatee gaafa uummanni isaa ajjeefamus ajjechaan uummata keenya irraa dhaabbachuu qabdi akka waan artistumaa'uu artistii wanni jedhamu Hacaaluu Hundeessaa booda bakka tokkichaa kana kunoo Kadir Martuu kana qofan keessa akka takka maddi ilaalee tasgabbaa malee artistiin uummataaf dhugaa dubbatu waan isaa wajjin awwaalame na fakkaatu jira. Gaafa inni isin harkaa bee gatii isaa baruu dandeessan. Warqiin gaafa nama harka jirtu dhagaa si fakkaachuu dandeessi, sibiila si fakkaachuu dandeessi. Gaafa isin harkaa deemte gatii ishee beekta. Galatoomaa, thank you so much.